Ballama qabna obboleen keenya kana ijoollee teenya wajjin. An nam tokko wajjin ollaan qabu. Ballama na ergameeti kalee ballama san guutee kute kurradha irraa kutee. Maalirra ballama qabatte? Meeshaa fi kiyya adda baasime. Kuwan qabna waan ta'eef. Absabdiin ijoolleetu kalee nama share narra godhee giseen dhufe akkumaan share narra godhan na afarsinaaniin maal yeroo jee seene. Giseen seene isheen dhufe yaadiiti Caalaa fi Sabboonaa faanis na wal harkisan. Maallaqa amma dura guurame bakka hin geenye maaliif illaa bakka hin geenye warra kan gaafii ilaaleeti. Tole. Waan kana gaa horeelee kaan dhiisi, horee oliit keessaa jirtaati, horee taan yoon soben beeku ani. Amma horee oliit keessa akkas daleenu akka nam tokkootti dhufeetuma haasawaa osoo hin ta'in tiimaan daleena akkasumaami. Hayyee, obboleen kiyya sirraa dhagee deemeetiin waan deebisu takka hin qabu, itti gaafatamummaa dubbachuutii fi waan kana bakka inni jiru kana deebisa amma gaafatan kan isin deebisuu irraa horee warra horee godhuu jira, manguddoo jira, isaan suniin gaafadhaa isin yaamaan jeeni marabbaa yaadni adda baane. Amma aarri tokko bakka tana hin jiru. Miraan as keessa nama naqee amma waan kana ukkaamsu takka illee hin jiru. Ballama sun guutuuf hin deebi'ee. Wanni hin deebi'eefis Khaliifoon mirga guutuun qabu na gaafachuuf, maaliif qooda keessaan qabu. Marsaa duraatis gargaarsa kana. Sabboon godha gargaarsa kana habbaa takka akkaawunti isaa irra guuruu malee maallaqa isaa takka hin gumaachina. Ka duraatis hin gumaachina, ka boodaa kanas hin gumaachina. Warra hin gumaachina jirurraa tokko inni. So kanaafin ani nan gaafatinii yoo jiran waan biraatiin. Khaliifoo bantee moo? Walumaan as keessa hojii jiran soo hundinuu. No, akka kiyyaatti as jira, kuunii dalagachuu jira. Maallaqa ni irra masaa keessa kaa'e waan kana keessa. Akka nama waan sabaaf yaadu tokkotti maallaqa bakka kana fedhu maan geessinaa itti jee lolu jira malee habbaa takka qooda isaan qabu na gaafachuu jirtu. Garuu maallaqa kana gaafachuu jirtu ijoollee tana malee hin agarre keessatti. Isaa adeera isaatii, obboleessaa ilma adeera isaatii hin agarre. Kiristaas kennani. Kanaaf tasaanichi cufa. Kaan ammoo caalaa ergaa teessan obboleen kee ijoollee warri harka qabdan ergaa teessan gaaf dubbiseetiin manguddoo dubbisee manguddoon obsaan haa nu eeggatanii haga information gahaa nuti itti qophoofnee dhufnee hawaasa keenyaaf labsii labsinutti obsaan nu haa eeggatanii nujiin jedhan ergaan xiyyanaa afaan deebisan. Kana qofaan himuu dhufe, waan biraatti hin dhufe. Hawaanni hawaasaa dhage waan hawaasaa asiin jira, kunoo anarraa tokko horee irraa kan qabattan manguddoo an harkaa qaba, quban qaba, bakka waan isa wal quba qabnaasi gaafa isaan qophaa'een ijaan nu eeggadhaa kajaamu ta'e jaarsa sunitti fidee isin bira bakka isin barbaadanitti waan godhuu danda'a. Yoo immoo sallakkii ati ergaa tana shakkii sirraa qabnaa jettan taate, namni Abu Sabriddiin fuudhee itti geessuu danda'a. Maa bilbila kan nuuf hin danda'a, dubbisuu danda'a manguddoo. Nuti ijoollee ganti sunii. Okay. Sheeshe, galatoome, nu kabajee deebi'uudhaaf galatoome, galataatu siin mala. Obboleessi keenya. Sheeshe kiyya akkana. Edda dhaammanne yeroonis geesse ni dhuftan jennee isin eegu jirra, ati dhufte, namoonni ati wajjin mari'attu ka gartee silaa asirratti afeeruu dandeessu siif hayyamamaan turre jechuudha. Maal mari'anna siin jedhan? Mari'annee dhufnaa jedhan jette. Laala, amma isin ergaa itti nuti jiran ani kalee. Sheeshee. Qoy, mee caalaa mee kan Gaafii biraa fudhadhu. Gaafii biraa fudhadhu. Yaa, gaafii kanuma kan kee kana. Kaleessallee wanti inni adda baane maaliin kun, sheeshee kiyya, maallaqa dhoo isaan guuramee miti, miidiyaa kanarra guurame maaliin kun. Mee waan takka walii agallu. Waan dhoo isaadhaan ani harka lafa ilaatiin si kannee waan inni sabboonaan harka lafa ilaatiin si kannee miti. Wanni kun waan miidiyaa kana gubba guurame. Ka guuramee ummata garteetiin dhiibame, daangaarra dhiibamee rakkate san ittiin wallaanuu, ittiin nyaachisuudhaaf guurame. Anyways, keessatti immoo isin waan barbaaddaniin godhuu mirga qabdan. Wanti isin gootanii waan nutis hubannu, waan uummanninis beeku yoo ta'e. Laala. Kan ammoo wanti fakkeenyaaf eda erga dubbattanii wanti kun maallaqa ummataati. Eenyuun ka mari'atamu? Ganaa ammoo eenyuun mari'attee, sheeshee keenya, dhufee maaliin ummataa kun irra ji'a 6 gahee jira. Kana booda eenyuun mari'atamee maaliin kun dhufe jenneeti mee kan teenyee laphee guutuudhaan yookaan onnee guutuun teenyee isin eenyu ni jira? Galatoomi. Nara itti maallaqni kun maallaqa qushasha, waan qushasha kanarraa fuudhanii akkamitti deemanii abbaan fadhe dhufeetuma dubbatee abbaan fadhe akka yeroo fadhetti waan ijoo miti. Akkaataa itti dalagamuu jira. Akkaataa itti waa ergaa tana namni itti gaafatamummaa maallaqa kana fudhatee. Yoo badees anatti gaafatama jee fudhatee tartiiba inni dalagu irratti amma manguddoon ani kalee waan isin jee jechuun suni ilmaan isin jiru jira. Kalee manguddoo giseen bira dhaqee manguddoon gaariidha, waan gaarii gaafatan, obsaan nu eeggadhaa jedhanii haga itti dhufnu labsii waliigalaa hawaasaaf labsinuu obsaan haa nu eeggatanii naan jedhan. Kana ala waan biraa ani waan hin beekurraa. Manguddoon tuni ta garee waan kana hooggantuu tana keessa moo Mee hawaasa irraa? obsa isinuma. Gaafiin hawaasa amma gammoo obboleessi kiyya warra asitaa kana an ergaa san fuudheetiin akkana jedhanii jee koreeraa waan takka ta'e dhaqee ergaa geessee, giseen ergaa geessu hayyee haa galatoomanii, gaafii bareedduu gaafatanii, haga nuti itti gabbaanee labsii waliigalaa labsinutti obsaan nu eeggadhaa. Tole. So ergaa kanuma ergaa kan deemu ammaas. Shaafii kiyya. Ati ganama kana, ani amma waan kana ganama kana akka tasaa gisee hirribaa ka'uun sheerii hedduu nara godhamtee mana obboleessa keenya Adam Misoomaa giseen seenu Ustaaz Hamzalleen achitti dhufee waa hedduu achitti nu garsiisee ture. Ustaaz Hamzalleen garee sana keessuma jirra, hundi keenyaa wajjumaanuu. Maallaqni kun block ta'ee, hanga block ta'ee, block ta'uu sanillee quban qabnu nuti ganama kana agarree, block sanillee namaatu goosisee jee Ustaaz Hamzaanii. Amma immoo gara reefuun tana ammoo dubbiin gaagisii abbaan wal bira jiru bira hin jirre takkaa miti. Sila Hamza Seelee sheeritti nu gootanii takka. Ustaaz Hamzallee. Mee Khaliif kiyya. Nyaatamee hin jiru, maallaqni nyaatames hin jiru. Waan kana nama itti gaafatamummaa guutuu qabu kan deebisaa isin gaafatta kana isin deebisuu isiniif yaamaa hin jeenu. Anaa miti. Ammoo maallaqni hatame hin jiru. Maallaqni wahiin dalagame hin jiru. Warroonni shira dalagu mana Aadamittis mana obboleessa keenya caalaa kanattis kalee akkuma amma Aadamni irratti share godhanii giseen dhufu olola addaa deemuu ture. So kanaa lakkii boo, nuti maallaqa hawaasaa haajarraa hin qabnuus, wanni dhaabbanneef isaa keenya gubneefis isaaniin gargaaruu fi maallaqni hatame hin jiru, maallaqni nyaadhames hin jiru. Ammoo gaaffii na gaafattan kana an deebisuu hin danda'u. Nama horeedhaan hogganamnaa, manguddoon hogganamnaa, jara suni isin yaamaan jeen isin gaafadha. Akka isin dhufanii dhiyaatanii gaaffii isin gaafattan kana isin deebisan. Waan gaarii gaafattan, ijoollee teenya galatoomaa, waan hawaasaa gaafachuun bareeda. Ammoo wanni deemu jiru kun sobaa, maallaqni nyaadhamee hin jiru jeetiin deebisaa deebisee sababtiin kiyya.